kadhannu karaa milkaa'insaa የስኬት መንገድ waan jedhu ilaallaa qabxii afur ilaallaa hin kadhanne harka bal'ifannee harka keenya lamman jiruunfannee haleluuyaa jaartii tokkotti tuqaniima sana waaqayyotti dubbata isheenis masakkarti waa'ee misakirneetti ganama kanaaf fe'amee mana kee dhufe dhee waaqootti dubbata abbaan manaa gatee deemnaani ani maalin argaa tasaabii fe'amee mana kee dhufaa yeroon arga jedhee mana amantiidhaan itti haasa'e ennaani akka eetti deengada jaartii guddoodha ijoollee 7 qabdi akkuma dubbatte yaa mucaa koo fe'amee mana koo dhufe inni si gabbade fe'amee mana kee dhufa hin kadhannaa kottu barri kun bara milkaa'insaati karaa milkaa'insi argamu qabxii afuraasaa namni amane harka isaa lama bal'ifatu wajjin uffatu namni hundinu galanni siifa ta'u carraa nuu kenniteef eebbifame 2015tti waan nuu dabarsiteef eebbifame harka kee diriiree jiruuf si haa galatu nutti dubbadhu samaayi nuu bani hamaana cabu wanti nama lolu argutamu waldaa kana milkeessi saba kana milkeessi anana milkeessi ergaa waaqarraa nuuf dhufu miiseejii haaraa nuu ergi waan haaraa dubbadhu waan haaraa hojjedhu kana godhii nu argisiisi maqaa Yesuusiin taa isa silasiin jedhe fidime waan tokko isinitti diraamaa tokko hojjennaa diraamaa tokko hojjenneetti dabarra lallaba gootti ulqaasi meesa cumatti kana laalaa mee namni hundinu ati mo'aa goota beerree maqaan ishee kana fidime ishee harka bitaatti qabadhu mee kana tokko tokkoon itti baasta itti isiin ba'u taanaan na dhagaa situ kana fide waan ta'eedhaaf an waan qallaaliin jedhe yaadee kana malee gaa naannoo keessan hin jiru naannoo keessan safara sooressoodha waan ta'eef kanaafi eeshi tokko itti baase eeshi qoy harka mirgaa ol kaasa waan takkuma 2015 si qabe fuudhee meeqatti keessa lammaa fuudhee itti kenna itti deebi'a hin hodhamaa harka mirgaa waan 2015 si qabe 2015 akkuma kana sitti ba'e beemine dhufe amantiidhaan fudhaa birrii abbaa 200 moo dafaa naa kupheetta birrii abbaa 200 haaraashi hin fudhadhu anni isiniin deebisa haaraa ta'u moo hin ta'u itti qabaa ammas keessa buusi dhufee aan sumar karaa raasuma ilaaliisa jammari itti dabali harka mirgaa ol kaasa waan 2014 si qabe waan umurii kee kan si qabe citeera amanaa namni amane harka isaa wayiif dhufta waan ta'eedhaaf citeereedha bakka namni milkaa'eedha nama baay'eetu milkaa'as keessa waaqayyoo safara sooressotaa keessa sooreta hanga baasi godhe waa'ee soorummaan lallaba dhiifama naa godha waaqonnatti dubbate waan ta'eef haleluuyaa hin deebi'aa kutitti harka mirgaa ol kaasa buusii achi keessa hin deebi'aa wanti itti hin deebine sirraa dhaaba rakkina hiyyuma lola wal'aansoo hameen jedhaa namni danda'e duwwaan haleluuyaa kadhadheen dhufe dhugaa wangeelaati ja'a keemma kudhanii halkan nan kadhadhaan hin ciisu yeroo rafan miti waan ta'eedha sirraa kuteera dhukkuba isa ta'u abaarsa lola isa ta'u hiyyuma waaqayyo sirraa lafa kaa'e kuti harka ol kaasaa sirraa citeera waaqayyo akkuma kana inni irraa harcaasaa naan jedha harka keetan akka naa godhaa narraa harcaa'edha annami narra barbaadu nama amantii የእምነት ሰው ብቻ ሃሌሉያ ዱጉመላ waaqayyo akka diraamaa hojjedhu sinan hojjedhaan lallaba waldhaale miti barumsa waldhaale miti guutuu wangeelaa keessaan tajaajila ሃሌሉያ jechuun horii biddeena wayiif tajaajilaan na eebbisee dha waaqoo waan ta'e guutii itti dabal jedhi daa'e rakkina kee yaadiya daa'e naa dhufeera daa'e caccabsa. Inambisin tokko tokkoon
sabi kun argu. Akun caatu. Daa'e tokko achi keessa bubuusi. Harka ol kaa. Sirraa dhangalaa'eera. Shaakalaaba. Amiin jedhame. Yesuus yaadina. Birrii kan argitaniit. Hin bareeda miti. Namni hundinuu birriin jaallatamu hin jaallatu. Ijoolleen kun illee birriin jaallatu kun jaallatu. Naafiidhaa isaan intalli kun rakkifti. Buskutii jettee na rakkifti. Gallaan kiisii makoo qaqqabatti. Birri kana laalaa. Birri hin jaallatama miti. Ishii. Utuu awwaara ta'e iddoo. Irra na jedhe. Irra na jedhe. Na sukkuma utuu awwaara ta'e. Nami jibbu jira. Hin sukkumamte miti. Irra jedhamte. Itti xaragee fudhatamoo fudhatu. Nami birrii kana caalu harka ol kaasu. Nami birrii kana caalu. Nami birrii nan caale. Birriin hin jaallatamu moo hin jaallatamu? Barbaadamu moo hin barbaadamu? Yuuroon doolaariin hin barbaadamu hin barbaadamu? Harka ol kaasu. Kana booddee carraan kee barbaada. Nami amanee amiina jedhu. Barbaadamaa taata. Nan barbaadama jedhii. Nami tokko iyyee foonii ceenan barbaadamaa jedhu. Hallelujah. Foonii ciin jedhee Hallelujah. Si deebiteet diraamaa hojjechuudhaaf argannaa qaba. Doolaarii yuuroon sirkatti wala ga'u. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Amma gaa sagalee Waaqoon dubbadhaa. Karaa milkaa'insaa hidhaa qabadhaa. Yesikkeet mangad waan jedhudhaan. Yeroo gabaabaa fudhadhee isinii gara. Dhumarratti namoota naggaadota akkasuma immoo namoota alaaf keessaa maal jedha asmaa cinnaa laakii warra jedhaman nan barbaada. Namni 12 tokko as keessaa hin qabu. Amiin hin jedhine. Amiin jedhiin. Haleluuyaa. Daddaalaa akkasuma naggaadonni makiinaa kan fiddan makiinaa kan galchan Austraaliyaa irraa Ameerikaa irraa Arabaa irraa eessarraa as keessaa hin qabu. Harka ol kaasaa. Waaqayyo sikkeetti mana kee ol gashu. Amma gaa karaa milkaa'insaa waan jedhudhaan. Waa'ee Daani'el boqonnaa 6:28 kanuma duwwaadha kanan dubbadhu. Bara Daariyoos mootichaa bara Qiiros mootichaa faaretti keessa Daani'eliif kanaaf jireenyatu wal qixxaate. Nuuroo astakaakkeleela. Waa'ee jireenyi wal qixxaatu nama akkamiitiif jireenyi wal qixxaata kan jedhuun dubbadha. Namni jireenya akka wal hin qixxaanne hin barbaanne hin jiru as keessa. Namni hundinuu jireenya akka wal qixxaatuuf barbaada. Tajaajila akka wal qixxaatu. Hojii nagdisaa, hojii mootummaa yoo ta'e, hojii hafuuraa yoo ta'e, hojii foonii yoo ta'e, karaa hundumaatiin milkaa'insa barbaada. Kana hundumti keenya beeku. Namni milkaa'insa hin barbaanne jiraa harka ol kaasaa yoo isiniin jedhe namni ol kaasu hin jiru natti fakkaata. Yoo wal dhaalaa ta'e malee. Namni hundinuu milkaa'insa barbaadachuu barbaada. Yoo sammuun isaa sirrii hin taane malee nama sammuun isaa hojjenne duwwaatu milkaa'insa hin barbaadu as keessa. Kanaaf biyya Ameerikaa keessa, Awurooppaa keessa kiristaana baay'eetu milkaa'e. Manatti dhaggeeffadhaa. Jarmanii keessa, Ameerikaa keessa makiinaa bishaan fakkaatu. Mana +2, +4, +5, +6 kan qabu kiristaanota. Baay'ee eebbifamanii jiru kiristaanonni. Pheenxonni jechuu barbaade. Kanaaf isaan kun mishineerota baay'ee ergu. Wangeelaaf miilla ta'u. Namoota baay'eedhaaf eebba ta'u. Kanaaf karaa amma biyya keenya keessatti biyya Itoophiyaa keessatti namni tokko pheenxeen kan jedhamtu rakkinaan beekamu. Hiyyummaan beekamu. Pheenxee taanaan hiyyeessa jedhamu. Pheenxee taanaan rakkataa jedhamu. Garuu Waaqayyo bara maqaa kana nurra ture nurraa dabartee bara 2015 kana booddee bara ulfinaa bara eebbaa bara jijjiiramaa bara guddina isaaniif ta'e isaan itti toleera isaaniin kolfu irraa bareeda uffanni isaanii irraa bareeda waan matiin miiccattan maal maqaan ta'a salbaajii mati bittee uffattutu sirraa bareeda ila amiin jedha ashaangulliitiin uffattee dhaabatti miti jedhan harka ol kaasime ashaangulliitii nami caaltu harka ol kaas maqaa Yesuusin gabaarra si haa oolchu. Haleluuyaa. Kanaaf waan tokko dubbachuu bara karaa milkaa'insa. Daani'el akka bara Qiiroosii bara Daariyoos keessa jireenyatu wal qixxaate. Nama akkamiitiin tokkodhaa qabadhaa namoota hafuura Waaqayyoo qaban. የእግዚአብሔር መንፈስ ውስጥ ያለ namoota hafuurri Waaqayyoo keessa jiru dheemburan. Jaa sadiin dubbitu. Boqonnaa jaa lakkoofsa sadii walii wajjin dubbifnu akkas jedha. Namoota baay'eedhaaf waan akka dhufu nam fiiga akka kanaan duraa dhaabadhee naasa'u. Daani'el kun hafuura hundumaarra caalu waan qabuuf
addumaan bahee warra mataa ta'an warra kutaa mootummaa bulchan hundumaa caalee argame. Kanaaf mootichi guutummaa mootummaa isaarra dhaabuu yaada. Irra deebi'e. Daani'el kun hafuura hundumaarra caalu waan qabu. Hafuura Waaqayyoo warra qaban warri milkaa'an. Akkuma ergamaan Asbaanii waa jedhaniiru. Waa'ee hafuura Waaqayyoon dubbadhan immoo kana booddeedhaan milkaa'insi yookaan balballi banamaa namoota Waaqayyoo warra kadhatan yoo ta'e maleedha. Riitii gorrana lammaffaarra karaa gadata. Kanaaf inni tokkoffaan hafuura Waaqayyoo warra qaban. Hafuurri Waaqayyoo jechuun maal jechuudha? Daani'el biyya Baabilooniin keessaa kan inni achi dhaqee booji'ameeti. Haa ta'u iyyuu malee beekumsa nama qabu, ogummaa nama qabu, hubannaa nama qabu, barumsa kaaldotaa warra jedhaman kan barate akkuma Phaawulos Saawuli barumsa Gamaaliyaa jala taa'ee barate. Akkuma kana namni kunis nama barate ogummaa qaba, hubannaa qaba. Garuu tokkoffaansaa birriis miti, manas miti, maalis miti. Tokkoffaansaa hafuura Waaqayyootiif iddoo guddaa kenna. Ilaa mana dhaggeeffadhaa. Andenyaansa የዳንኤል አንደኛው ቤት አይደለም፣ ፎቅ አይደለም፣ መኪና አይደለም። የአንደኛው ምንድነው? የመንፈስ ቅዱስ ነው ወይም የእግዚአብሔር መንፈስ ነው። አፉራ ዋቀዮት ቢዶከን አፉሪ ዋቀዮን ዶከነፍ ኩንሞ ጫሌ ከን ሙደ ኢዶ ከነርገት በከ ከነርገት ጎዴ ሃሌሉያ ኢባ ጉዳ ቀበረኪነ ጉዳ ቀበሎለ ጉዳ ቀብ ሀተው ይመለ ጫሌ ሙደቴ አፉራ ሁንዱማ ጫሉት ቦ ዋቀዮ ከነቢ ሃሌሉያ harka ol kaasaa hafuura hundumaa caalu sirra haa kaa'u. Kanatu milkaa'insa sii kenna. Namni hafuura hundumaa caalu qabu kallattii argaa jira. Jaamaa miti, naafas miti, karaa wallaalu kallattiin argamu. Namni maal ta'e? Namni hafuurri Waaqayyoo keessa jiru. Namni hafuurri Waaqayyoo keessa jiru barbaadamaa. Fakkeenyaaf Phaawulos faan akkuma kana Phexros faan gaaddidduun isaanii dafqi isaanii maarramaan isaanii akkuma Mataayitii irratti kadhannee goonu jechuudha. Barbaadamoo lafa Phaawulos jiru uummatii bara sana keessa jiraatan mana cabsanii keessa gadi buusu isa barbaachuudha. Fooliitti godhe ni urgeesse waan hafuura hundumaa caalutu keessa jira waan ta'eedhaaf harka ol kaasaa isa caalu har'a si keessaa haa kaa'u. Mela isa caaluuf inni iddoo kenna nami jedhu. Inni caalu kun halkan isa ta'u guyyaa isa ta'u lafa ergamaan bira siin ga'e. Lafa wangeelaawii paastariin bira siin ga'e. Kottu harka ol kaasi bira siiga. Hafuura hundumaa caalu. Harka lama bal'ifadhaa jecha kana jira. Yaa Waaqayyo jedhaa. Hafuura hundumaa caalu narra kaa'edha. Hafuura kee barbaachuu dhufeera jedhaa. Ati anaaf Waaqayyo kootiidha. Na barbaachifteedha. Siinii kadhachaan deema na barbaachifteedha. Si hawweereedha. Si barbaadadheedha. Harreedha. Na kiiseedha. Ulfina natti godheedha. Ayyaana kee naa kenneedha. Nama amanee harka bal'isee jedhe kanaaf dafee haa ta'u. Amiin jedhame. Waldaan keenya waldaa gooxiif garee miti. Lafa simsamaa miti. Lafa fayyinni itti ta'u. Dhuguman isiniin jedha. Lafa Waaqoo jaamaa fayyisu naafa utaalchisu lamxii qulleessu Waaqoo dinqii itti godhu. Namni tokko iyyee namni kaa jedha. Fira qabaatteef miti. Fira qabaadhu dhimma keeti. Birrii qabaatteef mati dandeetti qabaattee yuunivarsiitii kolleejii yookaan immoo digirii maastarsii qabaattee miti kun gaariidha qabaadhu. Garuu inni tokkoffaa karaa itti mul'ooftu karaa isaa. Namni isa mariisise, namni isaa wajjin maree godhate, namni isa hafuurri Waaqayyoo irra jiru ogeessa cimaa. Daani'el kan inni milkaa'e bara mootota kana utuu afaan leencaa keessatti darbatamu, utuu rakkinni gurguddaan irra gahu, utuu wallaansoo keessa jiruutu milkaa'insa ilaalaa jira. Akkuma sila dubbatame harka mirgaa ol kaasa. Karaan kee irraa jalqabee haa milkaa'u. Harka raasaa akka godha. Karaan narkaan badu kana booddeedha. Namatti ba'aan ta'u kana booddeedha. Ofittis ba'aan ta'uudha. Inni nama nadheedha. Waaqayyoodha. Hafuura isaa naa erga. Ani nan milkaa'a. Dafii milkaa'e. Dafee si haa qaqqabu. Harka na qabi mee maali namni tokko miiseejii aanaan tokko gadi baatee si qaqqaba. Nama maniif taala. Miiseejii addis miisee በኢየሱስ ያንተ ቤት ውስጥ ይገባ አዲስ እንግዳ ደብያ ምን ጀዲ ወረድ መነከ ገዳ ካራንቲ ሚልካይ አፉሪ ዋቀዮ ፊልጵዮስ አቡቴ ቂሳሪያ ቡዜ አፉራ ዋቀዮ ማላዲያ ማሻካ አፉራ አመነ ሚበረከኛ ጉን አፉራ ዋቆ ቢዶንግን ብሪ ቢዶግን መና ቢዶግን
dandeetti namaaf iddoo kenna, dandeetti isaaf iddoo kenna. Warri Awurooppaadhaa doolaariidhaaf iddoo kennanii, intarneetii, feesbuukii, teekinooloojiidhaaf iddoo kennanii kooroonaa dhufeetu gatteettiti. Mataa ishee keessa gattee, udduudhaan gatteettiti. Kottaa ol kaa'u. Hankee Yesuus keessa waan jiruuf si fuulduratti gattaa. Ammas gattaa. Nan jilgeenfachiisa namni jedhu amiina jedhu. Hafuura hundumaa caalu jedhame. Na keessa jireedha. Haleluuyaa. Nama simbiraa qabaa harka isaa naa kaasa. Hin beeku raaja. Ergama. Jala kana asii ari'een faffacaaseetan haaraa moosii fidan. Harka ol kaasa nama qabdeeru. Hin barbaadu waan barbaada faffaca'u. Iddoo gaariitti. Lafa hin taanetti miti. Harkicha ol kaasa. Namatti harka qabde kan ol kaasaan jedhe. Nama gurreetti qabu barba jalan. Indetiiw ini hayoni. አማርኛ ቡራዩን ሲሚታሳ ጋፈናዛው የቡራዩ አማርኛ በጣም ይጣፍጣል። እናንተ ነው ያላቀም አርገው ካሳ በሬቻት ነሚት ቀብደኩን ነሚት ቀብደር ከሳውል ካፍተኩን ሐራጀል ቀበ ስኬት ኑፈ በልበል በነመ ፋርፈታ ነመ ጉዳ ነመ ሚዲያ ረት ነመ ሙለት ኔትወርኪን ሳና ከከንዲ ገዲፈም በረኩመ ለማፍ ኩደሸን በረነኒ ቦዮ ፍረገታይ በረነም ንገደ الراجل كبير الرانك مكا يسوسين فقوابو آمين جدي ميدا شالا راباديا هاليلويا أمي ورا كذا فرقة كذا بافرنا دفع أمان تيدي أمان زارة يمين أمان فازو يني لا يمت دفع ورا كذا نمي كذا فك لا فبرباد بريفت وانسيتي ما أقول ناقاس Sebodek keti marmartani hindar battu. Lama tidak batte sana sibu saya Yesus. Davi tolong. Nama berkang kamu berkang. Bode ataragan nika. Ergam. Bode ra ergam udah. Dakono di bode ataragan. Karena dapat berifat nasi tidak gefat dah. Nama kami itu wan kita ada jiren. Wafur wak ayo rekaman. Afur wak ayo wari keseru. Kandati nama tagar si sade. Jani penamutate imilkan. Nama milkau miti bola kita pura mama mande jaga nama budu abega mura. Nama milkau miti kan nama ribu. Nama karau tu mati. Wari mana bodu pakai tajiran irati Maria tani. Jalti irati Maria tani. Hammin irati Maria tani. Nama aje suka ber ekatani. Lenca ya tu ni apa bola kita busan itu. Agak guda pura ni tu bola mana jaga kita busan itu. Nama kana waka yo kotar kau ni kau kas nama yamanti. Lagas. Lepas rokat tewa kayo si bas. Saat ini kita awanan te kita Hindu ne mare ati saat ini kita tagarwar nasiba nama. Wala dia. Amin jadi me. Paratte dikiri bate master si paratte ganjirtu. Halli si kate himkani paranne mo channu batte kaku bate ganjir. Narke yarra. Ergata konsi kaba. Harra wa kayo awala ke bana. Amin jadaga. Wala kate tion nagasa. Fitani ulkasa. Hindar batko kasing kuring. Mar. Urures akkasii darbatamuu dandeessu. Fagootti darbamu walee gadhaam nutna hinaam wadana. Fagootti darbadha abbaa dhee jedhamu. Waraqaa ta'uuti. Waayigaa ol kaasaa duran hin dubbadha. Nama maneef yaa Waaqayyo tokko lama sadii yeroo jedhu darbattu amma hin darbatina. Amma amantiidhaan ol kaasaa. Beemine siifa ta'u. Ayya garaan saba kana haa gammadu. Amantani duftani. Kumila maafreshan kaneenyu. Inni sitti raja madre si rawata mo rawata. Hanke mo hanke. Yoo soorita taate baddaa kana afi yookaan immoo na iyyeessaa fi gargaarta moo gargaar. Mucaa tokkotu Awustreeliyaa gwaaddanyaa kooti. Gwaaddanyaa kooti Niwusilaandii irree. Kan nama dhibuu harka koottaman. Mucaa ginda barate. Harka koottamanii cuuphaa barateetu seexanni torba keessaa iyyee bahe. Abu mane gafa mane deedu sabote dhufe maal jedha waaqoo isatti dhiibdee dadhabdeen itti sii darbaa jedhe. Phaawulos hojjeta ture. Hojjedhee fiigee dhama'ee nan dadhabe. Amma garuu Niwusilaandiidha fooqii pilaastoorii ijaaree shawaamiidha. Eeggadda keessatti dirroo innaan attam goone na bara kana nan dhufaa innaan buraayuu irraa kaafnee ashawaameedhaa keessa kadhattuu walitti qabnee sangaa sadiin qalaafiye. Kadhattuu dhumaa dhugaa waa kottan ka ol kaas situu kadhattuudhaaf eebbata. Kadhattuu walitti qabdee manatti gaarta. Maal beekta waa Waaqayyo borgodhu. Siisa gatamaa kana ameen jedhika. Haaleluu milkaa'insa. Iyyaati milkaa'insa jedha. Namatu
boqqolloo bishaatee saba kana fuuldura jiru arga. Maanni waaqayyoon naani kakuu saba kanaatu bilchaate nan nyaachisaa. Yoon sobe waaqayyo na gaafata mederekii waaqayyo irra jira. Sokkeetti nama waaqarraa natti sakkaamee jira. Harka ol kaasaa siifa ta'u milkoofta nami waraqata qabdallee darbadhu ofuma qoy ganaan tokko lama sadiidhaan haa ta'uu fiiga harkaata qoy harkaata naa darbattu tokko lama sadii ganaan jedha haa ta'uu fiiga warri jarjaranii sila darbatan dafanii keetaa galan ol kaasaa fi maqaa abbaan garaa saba kanaa gubate nin aareemsa biku kan haadheetii yaa waaqayyo yaadaraa yesana waamte dafii godhiif tokko maqaa Yesuusiin lama maqaa Yesuusiin hojiin kee eebbi kee guddinni kee warri naggaadeen bara kan hojii garagaraa qabdan suuqii nagaddan dhuunfaan kan hojjettan bizinesii adda addaa kan qabdan maqaa Yesuusiin sadii ta'eera. Galateeffadhaa harka keessan mataa kanarra. Ani lafa waaqayyo jedhee ga'eera. Harka naaraa sigmataan. Ani lafa waaqayyo jedhee inuman gaa'eera. Dafii ga'i maqaa Yesuusiin. Maqaan Yesuus ati amantaa ibidda keessatti ka'a. Si fuudhee deema. Anaaf jedha. Shufeerii koo jedha. Iyesuus jedha. Lafa jedheen nagaa'eera. Waraajiin irraa kee mana kee ijoollee kee mucaa garratti hojjetu. Iyyii lafaa utaanii ameen jedhii ta'e. Karaa milkaa'in nama hafuura waaqayyoo qabaachuu. Namni hafuura waaqayyoo qabu kallattiin harkaan badu. Karaan harkaan badu. Balballi harkaan badu. Nami maal ta'e? Namni hafuura waaqayyoo qabu. Daani'el hunduma isaanii kan inni caalee mul'ateef Master PhD barumsaan caalee miti. Maatu reera hafuura waaqayyoo. Namni hafuurri waaqayyoo keessa taaksii keessatti xonqaayii qaalluun bukkeen teessu. Dhuguman jedha ameen jedha. Guyyaa tokko gara intiniin deemaa jedhe gara fincaan konferensii dhaqaa. Konferensiin fincaa dhaqaadha waldaa mul'angeedha. Utuma iddoo torban sadii tajaajilee gala. Utuman deemuutu mucaan durbaa tokko na bukkeedha. Godhatti. Utuma isheen akka godhatti isheen gaafa isheen akka godhattu namni isa makiinaa keessatti jedhu makiinaa keessatti wal nama deebisaa maal nama godhaa isa ta'etu isa akka inni taane natti beera ajjiree takka godhee makiinaan iddoo sadiitti dhaabee geejjiboo gajjallaa keenya canna qabdu dhiphatte carraa matee ta'e waaqoo na bukkee ta'eeti. Ani immoo kana dheebba'e mishikii galee waaqoo kana milkeessuuf saganticha sabooddee ilaalee na fuudhicha yoon iyyisiite sabas sodaadhee jechuun warra makiinaa keenya maal muuziqii mootu waadama sabooddee geejjiboo maga darbee na fuudhi qulqulluun shubeerii maqana dhaabi jedhiin naan jedhe sabooddee dhaabi shubeerii nan dhaabii jedhee makiinaa naa dhaabi hafuura keessaa iyyisiiti keessaa baasii naan jedhe waaqonni iyyisiiti kaa naan jedhe namichi iyyi maqaa Yesuusiin hin jedhe seexanii gadoodhee seexanii shan dhugaa waaqayyo mucaan zanaa ettee harka ol kaasa har'aa jalqabee ibiddi Yesuus wajjin hojjetu. Dhugaa waaqayyo yoon sobee harka ol kaasa maallaa gootus maalitti naa dabaltus garuu waan tokko dubbadhu har'aa jalqabee ibiddi kiisii wajjin ta'u. Yaa hafuura sidii wajjin haa ta'u. Hafuura waaqayyo akka namni caalee mul'atu kan godhu akka namaa balballi banamu akka namni karaa argatu akka namni milkaa'u akka namni banamuuf kan godhu hafuura waaqayyo. Namni mana kanaaf sertifikeetii baate dippiloomaa baate digirii baate maastertii baate hojii barbaadu hojii uummachaa'e hoositti nima har'aa jalqabee waaqayyo ba'aa namatti hin taatu namatti ba'aan taatu ofitti ba'aan taatu waaqayyo of si dandeessa. Tokko lama sadii dabalime suma kanatu geeddaramee argama ameen. Nama baay'eetu machaa adaraa waaqayyoo gooftaa wallaalina lafa waaqoo siin kaasa ishii namee jedhu adaraa fi wallaalina attee biiraan dhugin attee diraaftiin dhugin waaqoo siin milkeessa jedha. Ol kaasa
nama baay'ee waaqoo daaraa keetaa kaasee qabalee irra kaa'ee gooxii kee taate intini maayini ganda keetaa mattaaqaa gurguratti. Wattu sitti dhima ati gubboo si nyaatiin homaa si nyaatiin waaqoo fagoo si keetta. Carraan kee siifa banam. Walqaansi gaariga waan sii gara dhanan eebbisaa afaan jiidhaa kana. Siifa banamu warraa jalqaba. Kallattiin sitti agarsiifamu. Caalii mul'adhu. Ollaa bitaa mirgaatti ol bayi. Harka nama kana irratti waa barreessee natti agarsiisuun arga. Saba kanan ol baasanaan jedhu. Sosochoosaa miila keessan ol na baasa waaqayyoodha. Caalli mul'atu irraa ka'e. Hafuura hundumaa caala. Afaan haaraa keessan calluma jennaa peenteen duri akkamitti afaan haaraa isaa argaa deema. Dhugaa waaqayyo sodaan qabu. Daani'eelii itti mallatteetti kunoo mallattaa'ee akka beera seera Faaresii Meedoniitti itti farramameera dhufeera. Afaan leencaa kee keessanitti kee hin oolu jennaan sodaa isheetti hidhameen inni caalu na wajjin jiru. Hullum የሚበልጥ የኔ ከኔ ጋር እኔ ማንም አይፈራ waan tokkoon sodaatu wajjin jira kam akka jedhamu sagalee waaqayyo warri waaqayyoon sodaatan akka isaan uumaan ta'a. Milkaas keessatti maal milkaas sadii milkaas afur lakkoofsa sadii ta'ee afur ta'ee milkaas keessatti koomee keessan kee jalatti maaloo bobicha mataa bofaa hin tumamaayi. Warra waaqayyoon sodaataniif garuu aduu qajeelumaatu maal ta'a isaaniif baay'ee hin ba'aaf isaaniif jedha. Aduu siifa bahu. Kana nama kamiitu milkaa warra fuudhu waaqayyo wajjin jiru. Warra waaqa wajjin himee eewudha isheen doolaariin keenya nu fayyifne illee facaafte booqin. Ishee qullaan leessuudha. Yeruma isheen qullaa saayikiliidhaan xaaliyaaniidhaan faransaay. Saayikilii qullaa dubartiin qullaase faashiniidha isaaniif. Qullaa deemuun faashinii. Homaatti hin fakkaatu. Mana sirbaa baay'eetu biyya Ameerikaa keessatti banameera. Quraanaa macaafa qulqulluurra ejjetanii ol galu. Gaafa ol galanii dhiirri dubartiinis akka barbaadetti sirba. Akka barbaadan jiraatu, akka barbaadan godhu itti dhufe koroonaa hin cuccufeen. Hin cufeen immoo hin cufadhaa jedhe maaloo barrii keessan cufadhaa jedhe. Isin immoo reeffi keessan namni awwaalu makiinaa taqee awwaaluutti kee. Hangeenyaa nurra kee nutti tugguu nurra hiraqa. Isa maaloo. Si wajjina jiraatu harrayyuu eebba nama baay'ee taata nama baay'ee dhalootaaf haleluuyaa hambaanu godha waaqayyo. Harka ol kaasa si wajjin waan jiruuf ati birra dabarta. Nan darba namni jedhu amiin jedhu. Godheessa gosa gotu hanga fagooti jaarsolii waldaati goda keenya. Maallaan jedha namni hundi waldaadhaa yaa'ee dhumee jennaan dullaadhaan gaafa isaan gara farcaa waldaatti ol nuu deebi'anii. Ameerikaa keessatti iddoo aarsaadhaa kan tajaajilan jedhan addunyaa gosa jira. Maallaan iddoo aarsaadhaa kan jiran jaartii dulloomoo jaarsa dulloomoo dargaggoonni intarneetii feesbuukii teknooloojii fuudhee badee jechuudhaan koronaan itti dhufe. Ayi korona bo korona thank you jedhanii waan isaan. Goda keenyatti buraayyuutti makiinattiin tokko jetti oo kan godhattu isheen naannamii hundi nu godhattu ol gala na fuuchuu dhufe. Makoyyaatti suni doo qalbii jijjiirannaati. Yenni isaa maagbaat ነው makoyyaa kaa'uuti achi kaa'anii ilaalu. Isa booddee funyaan keessa ol tumatu. Harka ol kaasa. Harka ol kaasa. Si tumatu tuun ta'in si tutumata. Lafa dhiitti ameen. Haleluuyaa jedhamee. Anaaf barri dhufeera jedha. Anaaf yeroon kan kootiidha. Bara namaaf hin taanedha. Bara namaaf hin mijanneedha. Kana bara namaaf hin banamneedha. Harka keenyatti agarsiisa. Nama amma jedheef dafee banamu. Isintu argaan jiru malee namoota baay'een namni baay'een iji isaan banamnee gurri isaan banamnee ofirra argatu taa'ee bu'a malee namoota baay'een banamaadha. Tarree dittee takka hannammaa waaqayyoo fuudhee sana kaa'e tarree namoota gurguddoota. Waaqayyo gaafa koo fuudhee maal godhe ol naa qaba. Isheen na ceephaateen kaleessa deen gada naa rabsite maal taate laaffofteetti. Anaaf garuu bara naa fideera. Zemen yenee nama. Teessee tarree nama ol kaasa. Har'aa jalqabee hafuurri waaqayyoo tarree namaa si haqashu. Waan itti nyaanne si nyaachisa hafuurri waaqayyoo. Haleluuyaa. Ayi Daani'el hafuura hundumaa caalu kenname. Ba'aarኛ ምንድን ነው?
ሁሉንም አንቴት ለቅመ ጎቲ ናንገል አይ ናንገል አፉራ ሁንዱ ማጫሉ ሁሉን የሚበልጥ መንፈስ ነውዝ ቢራ አርከ ከቢውን ካት ነውዝ ቢራ ሁንዱ ማን ይጫሉ ረሃዱ አሚን ጀዲካ ቻላራባ ኡልካስ ማን ኡልካ አሺሙ ጫሉ ኡልካስ ነምቲ ቀብደ ይቱ ከናፍ አፉሪ ሁንዱ ማጫሉ አዱፉፍ ገይተናሜ ገደበው ጅጅረምቴ ገደባ ፈይቴ ገደባ ነጋር ገቴ አባብ ነጋር ገቴ አባው ሰሙን ሳፈየበው ለቤን ሳፈየበው ባባቴ ዱፌ ባባቴ ገኒ ሀረጉ ያንከኬት ያሜን እይት ያሜን ጀዲ ቤተበል የመኝ ሚልኮፍታ ነምልካ ጀዲ በረዴ ሚልካ ኦጀዴ ሚልካ ተጃጅሌ ሚልካ በቃ ነማሚት ምንም ተቆ ገጅራ አንኮ ነማሚት አንኮ ከራሳ ራወታይና ሲተኒማ ሚልካይን ሲኬ ኩማ ለማፍ ቁረሸኩን ዱካነ ገዳቱን ተንጉን ዱካነ ገለታ መነኬ ዳበታ ካንኬ አሚን ጀዳካ ካንኬ የሮ ገባባት አከተ አከዲን ገዳ ገለቱ ተቆ መነ ነማ ሰዴ ዲገተ ለፈዳ